Wayo wayo wayo. Wayo naftanya. Wayo Abi. Wayo Abi hojii keenya. Abi hojii keenya awwaan biraallee obsa Jawaariin dhabuun obsu fakka. Wanni uummanni Oromoo beeku qabu. Gaafa Jawaar deeme. Gaafa Jawaariin sirraa jaamsan. Gaafa Jawaariin sirraa dhaamsan. Qabsoon Oromoo jaamaadha. Makiinaa marii hin qabne. Qabsaayaan ni kufa. Qabsoon itti fufa wanni isin jettan kan hin fudhadhu. Hin fudhadhu. Jawaariin kufa qabsoon itti fufa jedhu hin fudhadhu. Hin fudhadhu. Wayyoo Abiyyi maaluma si goon. Wayyoo Abiyyi maaluma si goon. Wayyoo Lammaa maaluma si goon. Wayyoo Lammaa maaluma si goon. Lammaa maaluma si goon. Maaluma si goon uummanni Oromoo kun. Maaluma si goon uummanni miskiinni kun. Dhaabbilee Oromoo tuu waliin galtu. Tuu wal nyaatti. Tuun ofii waliin garagaltu. Haga sanuu namni dhaabbiin kanneen qabee deemuun Jawaar. Haga sanuu namni of duratti ilaalu Jawaar. Namni jechi isaa dhiqinfamuuf Jawaar. Uummanni Oromoo Jawaar hin amanu. Ni fudhata. Ni amanaa jechuudha. Sirriitti. Naa obsine xiqqoosi. Sirriitti. Ni amana. Sirriitti fudhata. Amma mee akkam taana xayyii. Jawaar maal jedhe dhaamate obboleeyyan kiyya. Jawaar maal jedhe? Yaa uummata Oromoo. Ana haala ulfaataa keessa jira, haala hamaa keessa jira. Mana lafa jalaatti bakka duraaniitti jijjiiranii. Haala ulfaataa keessa jira, haala hamaa keessa jira. Maatii kiyya naa jabeessa, haadha kiyya naa jabeessa jedhee dhaamate bakka. Maatii kiyya naa jabeessa, fira kiyya warra kiyya naa jabeessa jedheera. Ana haala hamaa keessa jira jedheera. Lafa maraanii mana lafa jalaatti dhani. Manni lafa jalaa baariin giraawundii jechuun dachii jala mana qabbanaati. Mana ifaan hin jirre mana qaroo namaa itti jaamsan. Mana ija namaa itti balleessan. Mana qabsaa'ota Oromoo beekatti nyaatte manni sun. Ilmaan Oromoo amma waan kun hin qabne. Rabbi diina nuuf baase. Diinni caalu mootummaa kana. Mootummaan kun akka laayyeen gannu dhiisuu hin deemu. Mootummaan kun bifa laayyeen gannu dhiisuu hin deemu. Obboleeyyan kiyya Jawaar gaafa biyya galu uummata kiyyaa fi Rabbicha abdadhee biyya galee jedhe. Dhugaadha. Waa laachoo qabna uummata Oromoo. Yeroo baay'ee haasa'ee nu fudhataa jirra. Yeroo baay'ee haasa'ee nu amanaa jirra. Yeroo baay'ee haasa'ee nu liqimsaa jirra. Yeroo baay'ee haasaa kan fudhatu jira. Haasaa Jawaariin haasaa isaa fudhataa jirraa miti. Dhaabbilee Oromoo keessaa mee dhaaba kam amantan? Dhaaba kam jaalattan? Namni Oromoo tana mataa walitti qabee deemaa nu eenyu? Namni Oromoo tana asiin ga'een eenyu? Namni miidiyaa kana dhaabee sadarkaa kanaan ga'een eenyu? Jawaar uummata Oromoo keessatti eenyu? Qabsaa'aan kufa qabsoon itti fufa. Jechuma kana bichaan dhaabdanii bira darbuun dandeettani. Qabsaa'aan Jawaar kufe qabsoon itti fufa jechuun hin danda'ama. Kanaaf maal jettee mammaayitti? Jawaariin Rabbi harkaa baasu malee yaa uummata Oromoo kiyya. Maal jettee mammaayitti? Qeerransa eegeen qabanii qaban gadi dhiisanii jettee mammaayitti naftanyaa. Kanaafuu yana birciraa ayyaazan katayaasaa hin laqqaqam. Kanaafuu qeerransa Jawaariin qaban erga qabanne gadi dhiisnu jechuuf deemti laata. Maatii isaa arguu dhoogganii bakka duraaniitti jijjiiranii baargiraawundii lafa jala hidhuun maaf barbaachise? Maal balleesse badiin isaa kamiin? Hacaaluu qabsaa'aa Oromooti. Oromoof jecha wareegame. Finfinnee jecha wareegame. Hadha du'ee akka sareetti reeffasaa magaalaa keessaa achi hin darbitanii. Ajjeesaa sana dabalaa malee biyya isaa handhuura isaa keessa biyya wareegameef san keessa awwaalamuu qaba jedhee waan dura dhaabbateef kanaaf walitti qabanii dookumentarii dharaa waan garaagaraa hojjetanii himannaa irra bananii Jawaariin hadha baargiraawundii lafa jala hidhanii. Namni kun maal balleesse? Namicha kana aangoo irratti eenyu isa baase? Bakka kanaa eenyu isa gahe? Ka hadha Jawaariin lafa jalatti. Oromoo tiyya wanni asii dhaamu takkatti qabsaa'aan kufa qabsoon itti fufa jettee jechi kun naan liqinfamuun. Jawaar kufee qabsoon itti fufte eenyutu itti fufsiisa? Eenyutu beeka? Eenyutu haasaa mihaasan akkas godha? Eenyutu yamarsimetti? Responsibility jechuun gaafii gaafatameef deebisuu ofitti amanamummaa qabaatee eenyutu diina fuudhaa dhaabbatee gaafii Oromoo tanaa sirriitti gaafachuu danda'a. Fedhii Oromoo tanaa eenyutu ibsuu danda'a? Diina fuudhaa dhaabbatee nama akkasii san arginee beekna? Nama akkasii san dhageenyee beekna? Yaa Oromoo tiyya maalumaan wayi?
Yaa Oromoo xiyya maaluma nu wayya. Wayyo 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 maaluma nu wayya. Homa feetan godhaa Jawaari magadnuu baasa. Homa dargaa daldalagaa Jawaari magannuu baasa. Homa feetan hojjedhaa Jawaari magannuu baasa. Homa feetan godha. Abiyyi hin turtaa aangoorra haa taa'u namichi kun. Dhiisaa Jawaariin gannuu haa dhiisu. Jawaari man gannuu haa dhiisu. Haa turu aangoorra. Jawaariin gannuu haa dhiisu. Gannuu dhiisedhaani. Baasii lafa jalaa gannuu dhiisedhaani. Please. Wayyo eenyumatu nu. Way abbaa malee hafuu deemna. Way abbaa malee hafuu deemna. Way abbaa malee hafuu deemna. Nama aangoo bololu malee Jawaar bolola aangoo hin qabu. Jawaar fedhii aangoo hin qabu. Jawaar dheebuu aangoo hin qabu. Fedhii aangoo hin qabu. Namichi kun qabsoo Oromoo fuudhee gara malee deemu arginaan gad dhaabadhee uummata kana. Anuu keessa seenee gad dhaabadhee lubbuu kiyya kennee fi haa qabsaa'u jedhee karaa haqaa irratti gale. Namicha kana karaa nagaatti naamu, karaa dimokiraasiitti yaamu malee wanni inni balleesse hin jiru. Wanni inni godhe hin jiru. Way Oromootiyya maaluma sii wayya. Way Oromootiyya maaluma sii wayya. Way Oromootiyya maaluma sii wayya. Wayya Jawaar. Yaa Rabbi nu birmadhu. Ya Rabbi nu birmadhu. Ya Rabbi nu birmadhu. Ya Rabbi nu birmadhu. Ya Rabbi nu birmadhu. Obboleeyyan kiyya maaluma wayya. Maaluma wayya maaluma wayya. Mammaa itti barjalatti eegee geerra isaan qabanii qaban gadi dhiisan jechuun maa barbaachise. Mammaakni kana gahee maal barbaachise. Jawaar maal dalage. Karaa nagaatiin na wajjin mari'adhaa. Karaa nagaatiin teennee haasofnu. Karaa nagaatiin uummata kana haa takbeessinu. Karaa nagaatiin Itoophiyaa dhugaa haa ijaaru jechuu malee koottaa teenne taa'anii waliin haasa'uu dadhabnaan, taa'anii waliin mari'achuu dadhabnaan, taa'anii gaafii walii deebisuu dadhabnaan, taa'anii walii haasa'uu ofitti amanuu dadhabnaan hadha humnaan itti deemanii mee xayyiba. Eefanne mootummaan addunyaatti balbala mootummaa addunyaatti nu du'a. Balbala mootummaa addunyaatti nu kufaa. Balbala ila obboleeyyan kiyya. Wanni takkatti isiniif himamu. Bo'uun illee nan barbaachisu fira dhaabbadhee tadhaamsaa wanni isinii dhaamu. Jawaariin dhabdee qabsoon itti foonni jettu hin jiru. Waggaa meeqa cabnee jiraachuu ta'e. Waggaa meeqa nu cabsanii nu tursiisu ta'an. Hadha Jawaariin karaa maysanii namni as bahee onnee dhaatee qoma dhaatee afaan guuttatee mootummaa kana afoo dhaabatu hin jiru. Hunduu lubbuu fi jaalata. Hunduu du'an barbaadu. Hunduu gad dhaabatee gaafii uummata Oromoo kanaaf ummata Oromoo kana bakka bu'ee kaasuu hin jiru. Anatu kursii qabataa walii galuu dadhabdee dhaabbilee Oromoo tun ta'asii wal qircirtan argaa jirtan. Kanaafuu ilmaan Oromoo Jawaariin dhabde jechuun obboleeyyo ka dubbachuu hin dandeenye salaatii Rabbii nu fudhadhu. Ka dubbachuu dandeettu as bahii nu dubbadhu. Ka mootummaa addunyaatti nu iyyu dandeettu itti nu iyyi. Ka qawwee bitattee haga tokko nama ijaaruu dandeettu nu ijaari. Ka bilbiltee warra keessan qe'ee keessan hidhachiisuuf jabeessuuf gorsaa fi hamilee kennuu barbaaddu kenna. Yeroon tun yeroo ciisanii miti. Yeroon tun yeroo qooda mataa kennaa itti baanudha. Yeroon kun yeroon hunduu keessatti if laalluudha. Yeroon kun yeroon hundinuu keessatti of laalluudha. Sinii gala obboleeyyan kiyya. Goota kana ija isaa jaamsuu deeman. Qaroo isaa jaamsuu deeman. Boodatti waan dhagee qabadhee isinii dhufa. Ani wanta kaasawwa rifannootumaan dhufe haasaan wal harkaadhe. Waan jedhu wallaalee obboleeyyan kiyya. Daqiiqa dhagahi abiyyi amman sirrasika yaa abiyyi ahmad dhagahi adeero yaa kiisha qonqodhaa miikkaa haadha garo hanga feete fiigi booddeen tantee zeero silaada waan isaa qabanii guduunfu hanga waxxaramee gallakkisuu dhuufu horofa nyaachisu hanga inni quufu sanbooda inni nu oromiyaan dhufu dhagahi ammallee yaa namicha dhibdee ganaa hin jiraattu mataa kee ol qabdee oromiyaa nyaachuuf oromoo wal qabdee qayroon sitti kaatee bakka seentu dhabdee wanni saba ta'e takka sin jaalatu mee eenyumaaf jettee akkana lafaatu widdeellaa mililik yaa namticha xaasaa. Hakarraan deebin yoo bante sarasaasa ifnu sodaachisu facaafta basaasa yaa gowwaa son beekin galaana irra teesse osoo si gangalchuu naachatti si geesse tirfii maalaa suyita leencaa afaan teesse goota Oromoo jeefte hayyoota Oromoo kayiituuf maaliifi nafxanyaa keetii gammachiisuudhaafi
mudhiin si haa cittuu gajjii akaafe silaa irfiif dullaan si duuba dhaabbatan laaftee yoo gachiifte duubaa si rukutan miidiyaa irra teessee jetta an sabboona yaa gowwaa akka loonii mee akkamsi goona boodee miidhabame ati dheedhi bargoo yoomuu nusiin jenna abiyyi mastigoo osaamee jiddumaan takkaa dhufe gaafi namni Hacaaluu ajjeese Oromoo jechuufi nama ajjeesuun beeynu harki keenya saafi ifirraa maysuufi waan feete wacaafi nuti addaan beena xirrachaa fi xaafi hanga waan argannee wajji wali baanu shakkiin takka dhuftee ibduuban dachaanu biyyaaf wareegamnaa lukkurraa ilaa lubbuu nuti dhugaaf deemna hin barbaannu cubbuu bilisummaan dhuftee shakkiin takka godhin keenya carraan hixaa nuufi diinni yoomuu ibiddaa fi citaa